Nuti waraana bilisummaa Oromoo as lafa kanatti kan dhufne akkasuma leenjii naamusaa fi akkasumallee leenjii siyaasaa asitti kan fudhanne nuti lafa kanatti erga guyyaa gaafa asitti argamnee kaane mata dureewwan amma jiru irratti kan baranne yookiis kan jalatti hammatamu irraa kaanee kan nuuf kennamaa kan ture nuti miseensa waraana bilisummaa Oromoo dirqama keenya bahachuudhaa fi yookiin gaafatuma dirqama nutti kenname bahachuuf barnoonni naamusaa fi siyaasaa kan nuuf kenname nutis ni ba'anna jennee qulqullummaaf fedhii keenyaan aamilee hir'uu tokko malee aamilee guutuudhaan fudhannee waadaa gallee aamilee guutuudhaan akka dirqama keenya bahannu lafa deemnuu fi bakka deemnu hundumaa keessatti jaarmiyaa waraanaa fi hawaasa keessatti illee gaafa sosochoonu lafa deemnu hundumaatti dirqama keenya akka ba'annu hundumti keenya iyyuu barnoota siyaasaa fi barnoota naamusaa kanarraa kan baranne hundumti keenya iyyuu dirqama keenya akka ba'annu in jedha isa duraa fi isa hangafaa jechaadha. Kanatti aansuudhaani barnoota baranne kana nuti kan baranne kaleessa dheengaddaa maal akka ture. Hanqinaalee darban sana deebinee of duuba deebinee rakkoo sana faarsu osoo hin taane nuti rakkoo kaleessa dheengadda taate sana furuudhaaf warra madda rakkoo furuu fi warra carraaquu fi warra bu'aa hojii keenyaatti firii kennuudhaaf haala kam keessatti yoo haalli hamaan isa mudateyyuu haala hamaa keessatti obsa qabaatee murannoo qabaatee cichoomina qabaatee warra galmaan ga'u ta'uu keenya beekuuf yaadachuun dirqama keenya jedha. Kanaaf gaheen nuti bahachuu fi gaheen dirqamni akka dhaabaatti kan nuti lafa kana jirru kan inni asitti nu barbaadeef dirqama jaarmiyaa dhaaba keessaa, jaarmiyaa miseensa waraana keessaa, jaarmiyaa yookiis hawaasa uummata Oromoo keessatti rakkoolee uummata Oromoo dhibdee uummanni Oromoo qabuu fi jaarmiyaa waraanota keessa jiranillee rakkoo waraanaa fi waraanotaa fi dhibdeewwan jirtu hundumaa haga gubbaatii haga uummata Oromoo jirtutti warra haala kam keessatti illee yoo isa mudate damdamatee yoo isa haala kam keessatti iyyuu isa rakkise faloo dhaa'atee waan jiru hundumaa kan keessa darbee abdii sabichaa abdii qabsichaa yookiin abdii dhaabichaa ta'ee yoomiyyuu qabsoo isaa fi dhaaba isaa keessatti haala salphaa fi haala ulfaataa keessa darbee haala salphaatti akka qabsoosaa warra galmaan ga'u hubannee beeknee kabaranne naamusa siyaasaa fi hanga guyyaa har'a sa'aatii ammaa kanaatti kan waliin qondaaltota keenya yookaan warra waraana bilisummaa Oromoo fuuldura dhaabbatanii haala kamiin nu barsiisanii hubachiisanii hanga sa'aatii guyyaa ammaa kanatti kan hubanne kan baranne hojiitti hiikuu fi dirqama keenya bahachuu akka imaana yookaan waadaa itti gallee fuune haa yaadannee hojii ta'eenyu galmaa itti agoonu isiniin jedha xumuratti. Ayyee sagantaan keenya ammalleen ittuma fufee jira. Ammoo qondaala olaanaa Aabaa Woboo Jaal Qajeelaa Siraajii barnoota qondaalotaa irratti yaada nuuf laatu amileedhaan gara waltajjiitti simannaa. Ayyee gaarii galatoomaaf niin jenna. Jaallan leenjii hoggansaa, leenjii qondaalummaa turtii yeroo dheeraa fudhattanii maalirratti fooyya'uu qabnaa, maalirratti jabaachuu qabna jennee wal dubbisnee marii gaggeessinee yeroo bal'aa fudhattan kana keessatti nagaan xumuruun cichoomina guddaadhaa. Baga nagaan xumurtaniin isiniin jedha. Kanatti aansee waanan jechuu barbaadu leenjiin qondaalummaa kuni zoonii kana qofa miti. Zoonii lixaa kana qofa miti. Zoonii 8 irratti akka kennamu hoggansi waloo taa'ee koree hojii raawwachiistuudhaan murteeffatee ka'ee zoonii 8 Oromiyaa guutuu keessa jirtu keessatti leenjiin qondaalummaa kun kennamaa jira jechuudha. Isaan keessaa nutis asitti leenjiin akkamitti biyya keenya eeggannaa qabsoo jirru keessatti eeggannoo guddaa uummata keenyaaf goone biyya keenya Oromiyaadhaaf goone waan barbaannu kaayyoo jalqaba kaaneef sana akkamiin galmaan ga'anna jennee turtii dheeraa fudhannee mari'anne irratti waa baay'ee walii kaafne akkamitti akka keessa dabarru waa guddoo akkamitti akka hojiitti hiiknu akkamitti akka kallattii walii kennuu dandeenyu waa baay'ee hoggantoota keenya dhimma waltajjii kana irratti gaggeessan barsiisan irraati waa hedduu fudhannee jechuudha. Kanaaf kan itti haafu kan itti aanu dhimmi inni jalqabaa dhimmi ijoon tokkoffaan dhimma uummata keenya dhimma uummata Oromoo. Uummata Oromoof waa hundumaa dursinee akkamitti hojjennaaf Oromoof Oromiyaadhaaf
silumaa lubbuu tokkittii qabnu kenninee baane leenjii qondaalummaa fudhanne kanaan akkamitti dhimma dursaa uummata keenyaaf kennina. Sanaa booddee akkamitti miseensota waraana bilisummaa Oromoo keenya qabachuu dandeenya. Rakkoolee xixiqqoo qabsoo keessatti nu mudatan akkamitti irra aanuu dandeenya jennee yaadota hedduu dhimma xiyyeeffannoo argachuu qaba jedhamu keessumaa dhimmoota yeroo darbe gumiin sabaa guyyaa 9 fudhatee waltajjii yeroo dheeraa qondaaltonni guutuu Oromiyaa keessa ta'anii mari'atan sana yeroon hammaa yeroo nuyi sanatti hojiitti hiikaa jirrudha jechuudha. Kanaafin kun zoonii lixaa qofa miti. Zoonii 8 Oromiyaa keessa jiran bakka maratti gaggeeffamaa jira waan ta'eef waan gumiin sabaa taa'ee mari'atee murteeffate waloodhaan hoggansi waloo murteessee darbe sana hojiitti hiiknee erga leenjii qondaalummaa kana gabbisnee booddee akkamitti gara uummata keenyaatti finna, akkamitti gara waraana keenyaatti finna, akkamiin lafa qabsiisuu dandeenya waan jedhu gaa waa hedduu irratti mari'annee turtii kana keessatti lolaadha leenjitan jechuudha. Haa lollu, lolaa haa leenjinu, bakka keenya diinni tokko bakka keenyarraa nu butuu hin dandeenye. Haga guyyaa har'aatti nagaan waltajjii keenya xumuranne iddoo ta'eef baga geessan baga geenyan irra deebi'esniin jechuu barbaada. Kanatti dabaluudhaan wanti irratti leenjine waan gurguddoo qondaala waraana bilisummaa Oromoo jechuun diinni akkamitti qondaala waraana bilisummaa Oromoo dhabamsiisu jedhee guyyaa halkan tika itti ijaaru qilleensarraan illee dhufu lafoon illee dhufu yeroo inni bira ga'uu hin dandeenye ammoo keessoo keenyatti waan yeroo darbirraa kaasnee waa hedduu ilaaluu dandeenya. Keessoo keenyatti diina ijaaree ittiin qondaaltota waraana bilisummaa Oromoo abaawoon har'a tolfatee itti jiru kana dhabamsiisuuf yaalii godhe kanallee keessoo keenyatti isa ijaare sanaan iyyuu nu dhabamsiisuu dandeera hin dandeenye jechuudha. Kanaaf walumaa galatti qondaalli jabinni isaa asiitii qaba. Qondaalli akkasitti jabaatee jiru qondaala biyyaaf ta'u hoggana qabsoo bilisummaa Oromoof ta'u jedhee dhaabni akkasitti itti amanee diriirsee waan toora tooraan barattan leenjitan sunduu boor dirree irratti lafarratti akka karaa salphaa ta'een hojiitti gaddartaniif haalli mijatee akkasitti leenjitanii jechuudha. Kanaaf akka hojiitti jijjiirtan akka hubattan sinii kaasuun barbaada jechuudha. Kana biratti har'a abaawoon sadarkaa idil addunyaatti jaarmiyaa abaawoo sadarkaa biyya ambaatti hundeessee warra biyya ambaa jiran yookaan biyya alaa jiraniif biyya keessaa jiran humna lafarraa lolu kana waliin walitti fidee wal simsiisee deemutti jira jechuudha. Kanaaf siyaasaan, dippiloomaasiin, dinagdeen, waraanaan baay'ee hojii boonsaaf hojii qabsoo bilisummaa Oromoo milkeessuuf ta'uun lafa qabsiisee itti jira iddoo ta'eef nus kana hundumaa waan leenjine kana keessatti ilaallee iddoo ta'eef akka gara hojiitti finnee jijjiirree lafa itti qabsiifnu asumaan dhaamachuu barbaada. Hundi keessan iyyuu baga geessan baga nagaan xumurtaniis niin jedha. Ammoo saganticha gara goolabuutti geessifnee jira. Kan nuuf goolabu qondaala olaanaa Abbaa Woboo miseensa gumii sabaa kan ta'an Jaal Bilisummaa Guutaa gara waltajjiitti nuuf simattu. Gara waltajjiitti amilee. Ayyaata qondaalli waraana bilisummaa Oromoo sadarkaan iddoo kanatti argamtan akkasuma miseensi waraana bilisummaa Oromoo fi leenjifamtoonni sagantaa siyaasaa fi qondaala waraanaa leenjii ga'umsa siyaasaa fi qondaalummaa fudhachaa turtan akkasuma deeggartoonni yookaan qeerroon bilisummaa Oromoo naannoo kanatti argamtan baga gammaddanii baga geessanii baga waliin geenya jechuun barbaada. Eeyyee wanni guddaan an dursee gammachuu keenya irratti dubbachuuf ibsuu barbaadu yeroo ammaa yeroo mootummaa gabroonfataanii hirreen qaba jedhee qondaala waraana bilisummaa Oromoo akka nama tokkootti yookaan akka tokkittiitti fudhatee guutummaa Oromiyaa keessatti ija qabsoo bilisummaa Oromoo akka balleessutti yaadee qondaala abaawoon qabu tokkittii yookaan 2 yookaan 5 jedhee nan balleessa jedhee baajata hedduu fi humna waraanaa hedduu irratti dalageessee milkaa'uu dadhabe kana keessatti qondaala waraana bilisummaa Oromoo hamma kana iddoo tokkotti yookaan zoonii tokko keessatti leenjifannee qabaachuun
na boonsaa na gammachiisa. Kanaafan baga gammaddan jedhee itti dabalee baga gammaddan ammas. Ilmaan Oromoo erga cunqursaa alagaa jalatti kufe kaase hanga har'aatti mootummoota maqaa jijjiirratanii bifa sirna jijjiirraa fakkeessanii Teediroos irraa jalqabee Minilikiin erga Oromoon gabroome hanga guyyaa har'aatti sirna gabroonfataa kana yeroo inni kufu lafaa kaasuudhaan mootummoota maqaa jijjiirratanii Minilik irraa Haayile Sillaaseetti, Haayile Sillaasee irraa immoo Mangistuutti yookaan Mangistuu Hayilamaaramitti, Mangistuu Hayilamaaraam irraa immoo maqaa jijjiirratanii Mallas Zeenaawiitti, maqaa paartii jijjiirratanii Mallas irraa immoo Hayilamaaram Dassaalanyiitti, Hayilamaaram Dassaalanyii irraa immoo amma jechuudha maqaa Abiyyiitti jijjiirratanii maqaa mootummaa jechuudha. Maqaa paartii biltsiginnaa yookaan badhaadhinatti jijjiirratanii hanga naannoo Oromiyaatti biltsiginnaa yookaan badhaadhina jedhanii bara itti sabni Oromoo gabrummaatti kufee kaasee jaarraa tokkoof walakkaa yookaan waggaa 150 kan guutu sirna jijjiirame fakkeessanii yookaan immoo sobanii federaalizimii fakkeessuudhaan impaayirri Itoophiyaa impaayira miti federaalizimiidhaan bulaa jirtedhanii dhawwataan bara baraan maqaa mootummaatii fi maqaa paartii fi afaan jijjiirrachaa hamma guyyaa har'aatti sabaaf sablammii impaayirachi keessa jiru yookaan Itoophiyaa keessarra jiru darbee duguuginsi sanyii fi saamiinsi qabeenyaa ilmaan Oromoo irratti amma guyyaa har'aatti gola Oromiyaa keessatti raawwachaa jira. Raawwataa akka jirus ragaa guutuudhaan mirkanaa'uu danda'a. Garuu sirna gabroonfataa jaarraa tokkoof walakkaa irra darbaa jiru gara jaarraa lammaffaatti erga Oromoo harqoota garbummaa jalatti kuffisee ammas Oromoo irratti duguuginsa sanyii bifa jijjiirrate saaminsa qabeenyaa bifa jijjiirrate raawwataa kan jiru sabaaf sablammii biyyichaa yookaan immoo lammiilee Oromoo afaan faajjessuudhaan mootummaa jijjiirama jedhamee akkuma nama tuqee maqaa fi paartii afaan jijjiirrate hojjechaa kan jiru afaan siyaasaa isaatiin immoo akka waan impaayira keessa dimokiraasiin jirutti akka waan sabni sablammiin impaayira kana keessa jiru Oromoo fi saboota biraa dabalatee akka waan ofiin of bulchaa wal bulchaa jirutti akka waan mirgi dhala namummaa isaatii kabajamaa jirutti akka waan qabeenya isaatti sabni biyyichaa fayyadamaa jirutti akka waan sabichi du'a jala waan bilisa baheetti akka waan immoo sabichi gara dinagdee dhuunfaa isaatii irra darbee dinagdee biyyichaa irra darbee yookaan dinagdee mootummaa Itoophiyaa irra darbee amma gaanfa Afrikaatti guddatee akka waan dinagdeen impaayiraa yookaan dinagdeen mootummaa Itoophiyaa harka jiru sabichi harka jiru dinagdee biyyoolessaa ta'e addunyaatti beekamaa jirutti soba olaanaa miidiyaa waan of harkaa qabaniif qaala'insi jireenyaa yeroo itti uummata waadee hojjetaan isaanii jiraachuu dadhabe uummanni jiraachuu dadhabe kallattii garaagaraatiin gabrummaa namummaa jalatti kufee utuu jiru gabrummaa dinagdee yookaan hiyyummaa jalatti kufee uummanni utuu iyyaa jiru waanan amma dubbadhe kana ragaa guutuudhaan ibsuu waan danda'uuf wanti mootummaan jechaa jiruuf wanti mootummaan irra jiruu fi wanti sabaaf sablammii biyyichaa gidduutti argamaa jiru soba waan ta'eef mootummaan Itoophiyaa impaayirummaa sanaan hojjechaa akka jiru impaayira keessaa akka hin baane afaan qawweetiin sabicha bitaa sabicha saamaa gidirsaa akka jiru ilmaan saba cunqurfamaa kun immoo gola Itoophiyaa hunda keessaa qawwee kaasee lolee falmachaa kan jiru sun ragaa mootummichi haqa hin taane mootummaa dimokiraataa hin taane nuuf mirkaneessuu danda'a jechuudha. Kana beekeetu waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo hadhaa geggeessaa jira. Waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo hadhaa inni geggeessaa jiru immoo bu'aansaa mootummicha raasee lubbuu keessaa baasee boolla awwaalcha isaatii qopheessuuf irra ga'ee jira. Sabaaf sablammiin
impaayericha keessatti argamanis sababi isaan qawwee kaasanii mootummichi dimokiraataa waan hin taaneef sabicha bakka waan hin buuneef waraana ijaarratanii lolaa kan jiraniifis kanaaf falma abaa'oon waggoota 15 darban kana keessatti geggeessaa ture keessatti bu'aa olaanaan argamee jiru akka biyyoota keessa jiruutti yookaan akka biyya impaayera Itoophiyaa jedhamtu kanaattis bu'aan qabsoo abaa'oon geggeesse fakkeenyummaan isaa waadee hojjetaan isaanii jiraachuu dadhabe uummanni jiraachuu dadhabe kallattii garaa garaatiin gabrummaa namummaa jalatti kufee utuu jiru gabrummaa dinagdee yookaan hiyyummaa jalatti kufee uummanni utuu iyyaa jiru waanan amma dubbadhe kana ragaa guutuudhaan ibsuu waan danda'uuf wanti mootummaan jechaa jiruuf wanti mootummaan irra jiruu fi wanti sabaaf sablammii biyyichaa gidduutti argamaa jiru soba waan ta'eef mootummaan Itoophiyaa impaayerummaa sanaan hojjechaa akka jiru impaayera keessaa akka hin baane afaan qawweetiin sabicha bitaa sabicha saamaa gidirsaa akka jiru ilmaan saba cunqurfamaa kun immoo gola Itoophiyaa hunda keessaa qawwee kaasee lolee falmachaa kan jiru sun ragaa mootummichi haqa hin taane mootummaa dimokiraataa hin taane nuuf mirkaneessuu danda'a jechuudha. Kana beekeetu waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo hadhaa geggeessaa jira. Waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo hadhaa inni geggeessaa jiru immoo bu'aansaa mootummicha raasee lubbuu keessaa baasee boolla awwaalcha isaatii qopheessuuf irra ga'ee jira. Sabaaf sablammiin impaayericha keessatti argamanis sababi isaan qawwee kaasanii mootummichi dimokiraataa waan hin taaneef sabicha bakka waan hin buuneef waraana ijaarratanii lolaa kan jiraniifis kanaaf falma abaa'oon waggoota 15 darban kana keessatti geggeessaa ture keessatti bu'aa olaanaan argamee jiru akka biyyoota keessa jiruutti yookaan akka biyya impaayera Itoophiyaa jedhamtu kanaattis bu'aan qabsoo abaa'oon geggeesse fakkeenyummaan isaa uummata Eertiraa fakkeenya fudhachuu ni dandeenya. Asuma biyya impaayera kanarraa walaba baatee hiree mataa isheetii murteeffatte. Diktaateriin haa bultuyyuu malee fakkeenya kaasuu ni dandeenya jechuudha. Akka impaayera kanaatti. Haa ta'u malee gara qabsichi dagaagina inni irra ga'ee gaafan deebi'ee dubbadhu gabaabsee guyyaa itti qabsoon bilisummaa Oromoo hundeeffame sabni Oromoo saba hin turre akka sabaattis ni ilaalama. Uummata bicuu impaayera Itoophiyaa keessaa jedhama ture. Har'a garuu bu'aa qabsoon bilisummaa Oromoo erga hundeeffameen asitti ilmaan Oromoo qaqqaaliin qabsoo hadhaawaa geggeessaniin uummanni Oromoo akka addunyaatti mirga dhalli namaa qabu tokko gonfachuuf saba Oromoo jedhamee hireen sabummaa isaatii mirkanaa'ee addunyaa irratti beekameera. Kan biraan afaan Oromoo yeroo itti qabsoon bilisummaa Oromoo hin hundeeffamin duraan waggoota nama tuqe achitti waggaa 50 achi jechuudha. Afaan Oromoo jibbiinsa irraan kan ka'e akka waan reediyoo cabsuutti afaan Oromoo akka waan afaan dhala namaa hin taanetti afaan Oromoo afaan barnootaa afaan barreeffamaa utuu hin taane afaan dubbii ittiin sabni Oromoo walii galuyyuu akka hin taanetti jibbiinsi Oromoo irratti geggeeffamaa ture. Amma garuu saba Oromoo keessatti afaan barnootaa afaan barreeffamaa ta'ee afaan sabaa ta'ee sadarkaa Afrikaatti toora afaan saboota addunyaa keessa galee jira galuuttis jira. Kun bu'aa qabsoon bilisummaa Oromoo keessatti erga hundeeffame injifannoo argame ta'uusaa hubachuun dirqama ta'a. Firris diinnis kana hubachuu qaba. Kan itti aanu barootan kurnan darba kana keessatti kan biraan uummanni Oromoo qabsoo geggeeffame kana irratti hundaa'uudhaan eenyummaa isaa bare yookaan eenyummaa isaa hubate akka saba ta'e akka afaan qabu akka biyya qabu akka biyya daangaa mataa isaa danda'e qabu akka qabeenya uumamaa qabu akka qabeenya waaqi badhaase qabu akka immoo qabeenya isaa kana saamamaa jiru ni bare jechuudha. Uummanni Oromoo sababa bareet falmachuu eegale. Injifannoo qabsoon bilisummaa Oromoo jaallan hedduun lubbuun hin jirre kan hafanii lubbuun jiranis hamma qabsoorra kan jirus uummanni Oromoo fi
utubaan qabsoo bilisummaa Oromoo, qeerroon bilisummaa Oromoo, qarreen bilisummaa Oromoo amma